Qoy, viidiyoo waraabbatan, amma viidiyoo waraabbadha. Yalla. Obsee. Viidiyoo ofiin waraabbatanii waa meeqa qabaayyuu kennaan dhugumaa xiqqoo hin qabdu, baay'ee galateeffadhaa. Kun immoo waraqaa isaati, kennaan bilbilaa naaf kenname. Kuni waraqaa isaa ka ittiin yoo inni tabalaasha'ee waa rakkoo adda addaa qabaate waan akkasiiti. Kinootii kennaan inni naaf kenname. Share godhaa biraan nagaa kan naaf kenne immoo Dr. Aslii. Dr. Aslii waan jedhe waadaa guutee jira. Dhiyoo kana bilbila siif bita naan jedheemi, kinooti kennaa amma naaf bitee, har'a naa bitee, suuta jedhee osoo jarjara hin qabaatiin. Aslii jechuun obboleessa. Deebi'ee obboleessa qofa osoo hin taane akka abbaatitti, haadha seenallee akkasuma, kinooti wallaahi har'a naaf bitee. Asliin anaaf obboleessa osoo hin taane, anaaf abbaadha Asliin. Kinootii bilbilli inni naaf bitee kiisii keessayyuu fuune, waan isin ajaa'ibu. Kana fakkaataa. Galatoomii, du'aa naa godhaa fi isiniin jedha. Fatiyaan dhuftee Dooktor Asliin naa bite. Baay'ee galateeffadhaa. Kinooti amma bane, kiisii keessayyuu hin baasne, waan isin ajaa'ibu. Asliin naaf abbaadha osoo obboleessa hin taane wallaahi. Kinoo. Ee wallaahi Asliin nama gaariidha. Asliin gurraacha keessa adiiti. Walumaa gala. Inuun bananne, telefoonuma tiyyaan seene, waan isin ajaa'ibu. Yaa Abdul Kadir, today I am very happy. Guyyaa kan koo baay'ee bareedaadha. Galatooma. Yaa Rabbi, chaarjarii eessa argadha ree? Afachi chaarjii silkii namaa kennan. Silkii namaa kennanii? Silkii maal? Mucaati waan balleessi, as kenni, as kenni, as kenni. Kana bicha as kenni, kanneen hunda waliin qayi. Wallaa beekaa lafa buusaa bar. Ilala. በኢየሱስ ስም የአባትና የአምላክ ትዕግስቱን ስጥ። ጌታ ትዕግስቱን ስጥ። Gurbattii kana reetti ilaali, reetti ilaali, firoo. Firoo kalaal. Mama si qabsaadha. Mama si qabsaadha. Firoo, firoo, look, cry, cry. Come on. Waan boottee akkanatti. Haadha haata irraa qabii, zeenuu irra qabii. Kabira wayii kiisin kiis godhaa. Akkamiin irra qaba? Silaa irratti isinii qaba. Kiisingii wal godhaaran tokko wayii faranjicha wayii arganne. Kunoo kana laalaa, asii fiilmii kana laalaa. Fiilmii kana laalaa, miira keessa wal galchaaran tokko wayiiti. Haati faatee akkuma kiyya daa'iman jaalattu dulloomtu. Ijoollee namni qixa kiyya jaalatu hin jiru. Amma daa'ima Arsiitii fi daa'ima Reetti akka malee jaaladha. Akkasuma daa'ima obboleeyyan kiyyaallee. Garuu an amma ofii kiyyaa dhaluu hin barbaadu. Siqaayii hin barbaadu. Eenyu paamparsii irraa jijjiiru? Gizee jaarsofii kana fa'aa kiisiingii godhanii ammatanii anqafanii hillim godhanii gizee rafan kan gizee daa'imti achii bootti akka taate. Kanatu mataa keessa na dhufa. Rakkoon qabu. Jalli bulu. Doing the right thing, that there's no such thing as Yaa Rabbi chaarjarii jedha. Achi taa'e kakeen hojii baratanii jiran nan fakkaata. Bakka jiru tokko taa'e. Chaarjarii naa kun. Sukkaara hin qabu. Wayyee lakkuu afursiifaa kennu. Abbaan manaa kana fuudhu jechuudha farramee akkasii waggaa 5 6 geettee ubbeetu badaa meeshaa adda bafattutti namni sii guddisa yoo naan jedhu welcome. Xaarmusiin burcuqqoon kaayiroo buna itti dhugan haga geessu laalamee hawwatu bidda. Anuma juusii dhugaadha jedhamu buna dhugaadha jedhama. Karaa sooreessi taa'e. Fatii ishee irraa godha rabbeedha karaa guba. Aywa. Akkamee chaarjarii kollaa bakka argadhe as keessa. Yaa akkuma abbaa barakaatu fayyaa qabdi. ስፖርት ስሪ በጣም ወፈርሽ ነው። ምን አገባሽ አንቺ ለእኔ ጉዳይ lamanatu sii guddisa atummaa itti cabsii sii guddisa jettee kaatee gisee dhalee ilma waliin rakkate uffata jette. Askel chaarjii haaraa askel. Firo come give me this charger. Charger. Charger charger. Hey. It is him. This charger charger charger. Hey. Give me this one. Ingiliffa haasa'uu dadhabe firoo waliin jiran. Baay'ee na gargaara. As kennatu kana humna tan ta'e ol hiixatini. Maali gurbattii tokko jedha. Humna tan ta'e ol hin taaggarinaati. Qacoo. Kun ofii ol taaggamu. Thank you bro. Thank you. Mucaa afaan Oromoon beeku. Afaan Oromoon beeku. Afaan Ingiliffaa malee. Xiqqeen irraa mana barumsaa deemaa ture waan ta'eef. Gibee koo. Welcome. Yaa Oromoo baay'een beeku. Firoo Oromoon beektu afaan Oromoo siin Oromifa baay'een beeku. Firoo ammaaf afaan Oromoo hin beekne Ingiliffa eessa gaarii. Xiqqeenna irraa mana barumsaa gizeen beekee irraa mana barumsaa galchanii achi oola. Achiillee yoo gale ammoo televizyiinii ilaala kunoo kaartoonii hordofa jechuudha. Haadhaaf abbaan fiqirii haraa keessa yeroo jiran san kiisiingii wal godhuu malee yeroo isa bira ta'anii afaan Oromoo haasayan hin qaqqaban. Isa ammoo televizyiinii bananii fi kaartoonii ilaali. Icciitiidha kun beekaa amma sooretti hin deezee nama inni dhageenye icciitii tana baasaara. Isaan kiisiingii wal godhanii wal ammatanii wal shukkumanii yeroo daa'ima ofii wannoo barsiisan hin dhaqqabne jechuudha walumaa galatti. Gizee afaan Oromoo barsiisan hin dhaqqabne. Daa'imni ammoo nama afaan Oromoo barsiisu barbaada. Jechuu kana keessa rakkinni teknikaa uumatee mucaan isaanii. Faranjii ta'ee isaan Oromoo ta'anii jechuudha. Firoo dhugamaa dubbiin kun? Yes. Ah, say yes. Yes. Jira kun jidduu jira. Dhugama jedhee bakka firoo argitaniimti dhugama. Basawii guyyaan kan koo bareedee hadha jechuudha. Hoteela Kaayiroo keessa sadarkaa tokkoffaa jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa dhugaa rabbi. Hoteela kana namnummaan tokkichi nu dhaqee jira. Namnummaan tokkichi nu dhaqee hin jiru hoteela kana jechuudha. Asii faranjoota laalaa kiisiingii akka itti faranjoonni wal gootu. Alla rabbii yaa rabbii yaa rabbii osuman du'ii yaada muraata biyya naa guutu biyya faranjii nageessi biyya kiisiingii irra kasa. As laala asitti televezyiinii ilaala. Akka itti faranjoonni kiisiingii wal gootu. Asitti amma bakka akkuma argitan caammaan kun Ameerikaa irraa naaf ergame. Ameerikaa irraa jechuudha. Doolaaraan bitame baay'ee. Caammaa akkana takka namarra argitanii isinme. Takka namarra argitanii eenyu si geesse? Maal haati faatee deemteen beektu eenyu jedha. Achi ilaala hoteela kana maqaan warri Kaayiroo keessa jirtan rabbiin hiyyummaa jalaa isin haa baasu. Akka haadha faaxee kana takkitti man Kaayiroo seentanii rabbiin dureessa isin haa godhu. Hoteelli kun Piiroos Bereshin jedhama. Kana jechuun mana jaalalaa fi fiqirii itti agarsiisanii jedha. Mana jaalalaa fi fiqirii itti agarsiisan Piirooshin. Argitanii Piiroos jechuun bakka boqonnaa. PVDR jechuun ammoo bakka fiqirii itti agarsiifatan የፍቅር መገለጫ ማለት ነው። Argitanii walumaa galatti guyyaan kiyya bareedee jira jedhee yaada. As teessee asii achitti ajajattaa jechuudha waan barbaadetu sii dhufa. Yaa rabbii kiyya darajaa naa kennite kana narraan fudhatin ati hin dandeettaa gooftaa. Guys, haadha faaxee maal massi godheetiin diinaara dhiisee Kaayiroo deemte warri jettan natti tolee taa'aa jira alhamdulillah natti tolee wallaahi. Earphone an gurra kaadhu kana namni tokkichi gurra kaayatee hin qabu Kaayiroo keessatti. Earphone an gurra kaadhu kana kaata argite kana namni tokkichi gurra kaayatee hin qabu Kaayiroo keessatti na amani. Doolaaraan bitame jechuudha earphoneiin kun. Biyya kanatti doolaarri Ameerikaa irraa na ergama. Anammoo jechuudha. Kanaadaa irra doolaarri na ergama. Asitti ammoo an doolaaraan bita. Kanaafuu alhamdulillah jiruun tama keessa jiraatantu Ameerikaa fi Kanaadaadha. Welcome everyone. Narraa hin badinaa isiniin jedha. Firoon illee asiffan godhaa jira. Firoon Ingiliffa eessaa barate warri jettan amma waan kana haati waan jettu hin beektu abbaan waan jedhu hin beeku waan kana jechuudha televezyiinii kana. Firoon ammoo waan inni waliin godhatu laala. Laalame. Argitanii? Goota koo miira keessaa bahi. أيوه أيوه firoo أيوه أيوه firoo أيوه. Ija kanaan na hinaafsisaa jira dhugaa rabbii firoon daa'ima da'i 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 na godhaa. Dhiira surree malee surrii qabdudha surrii qabdu dhabe malee silaa hima dayallee. Jamar dhoofee. Mashallah gaara kana rabbi haa guddisu ee wallah. Makee. Miira keessaa bahii miira keessaa baase jedha. Miira keessaa baasee jira narra yaadina narra laalina. Mashallah rabbiin haa guddisu ee wallah. Siifillee rabbiin siif haa kennu daa'ima nyaan jedha. Shaashee biyya hundaa. Hudduu harreesseen ala bushakletti. Balata viitaaminii fixattee waliin goggodde goggoddu. Amma saaxeewwan garii garii irra biyya dhaate akka haati saaxee waan akka keessan energy fixatteertu isinii fakkaata. Mi I am so sorry, dhugaa Rabbi. Dhugaa Rabbi, I am really so sorry. Haati faaxee ganaa pirootiinii meeqatu keessa jira? Ganaa viitaamina meeqatu keessa jira haadha faaxee keessa? Isin ammoo haati faaxee bakka uma viitaaminii fixattee bakka kana booda chaansii kan qabdu isiniif fakkaata. Wallahi gadditan ishee. Wallahi gadditan rakkinni teknikaa isin mudate. Yeroo give me gabshaan maal jedhama? Maankaan maal jedhama Ingiliffaan? Maankaan maal jedhama Ingiliffaan? Maankaan bakka. This is what? Give me manka, manka, firo. Ingiliffii goolee nagga. Where is Manka? Okay, Manka. Here, here, here. Ingiliffii. This La, ma, spoon. Okay. Give me spoon, spoon. Spoon. Naa fide dhufe laala. Thank you. Naa fide dhufe. Kaqara waanii wallaalee mana keessa olii gabi midhafu naa fide dhufe. Firiyyee, ani fati wal qabannee Kanaadaa deemna ishii. Okay? Okay, firoo. Haadha firoo fidii. Haati firoo wallaa chiikee wayii qabbasaatti beektan. Kanaafoo maalii jetti waan jedhu wayiirra jirti na fakkaate. Hicciitii godhaa garuu kaameraa xiqqootti isin zoorsisa. Ila kun bakka firoon dhaabatee ilaalaa rusan keessa jirti isiin. Ila kun otoo sarbaa qullaa kana argaattan. Tasarbaa. Ila kun otoo namicha faranjii waliin jirtu tana jechuudha. Ila kun otoo. Mul'adhu jedhiini. Eessaa mul'adhu jedhaa nabiibti kun daa'imni kun akkana daa'ima eegaa raanaa irratti. Isiin kun ammoo sanii jechuudha. Anaa hoo maali waan jettu wayii jirti na fakkaate. Firoo, deemi maama waan kootu jedhi, maama nama si barbaada. Achi kun achi dhaqi, waamila kun achi dhaqi, bakka namichaa waliin jirtu san. Dhaqaa jira daa'imni argitanii, Rabbiin sarbii nuu haa kennu. Ariiti ofirraa daa'ima. Ari'aarti ofirraa daa'ima. No, Firo. Diddee ofirraa ari'aarti daa'ima. Kun zabanyaa isaaniiti jechuudha. Keessa sani namni hin seenu. Mucaan akkana daa'imni alaarra rakkataa jira. Yaa Rabbi. Firo. Gante. Nu salphifte, hay durba Arsii, hay durba Arsii kittaanadha yoo jennu dhageette rakkoon keessa. Kottu dhiisi, mucaa dhiisi, kottu firoo, kottu dhiisiiti, Rabbiin salphifte. Yalla, Firo. Firoo, kottu kottu dhiisiiti. Mucatu gara daa'ima garaa na nyaate ani. Daa'imni garaa nama hin nyaatu. Haadha firoon kaanee beenan geen galla. Guyyaa takka reeddii waliin akkana gabbaatee hin beektu akka mana mecha. Ayya. Maqaan na balleessite. Haawaamatee dhufu dhiisi jetti ijoollee. Haawaamatee waaqa soqaalaa dhiisi. Maaliif jedhii beekeeti Firo? Ina. Haadha bal'aa. Miira keessaa baay'ate hin maal gooti sa'aatii kana masgiida sun bira namicha bira maal gooti? Dhugaa ta'anii bakka namichachi gara baree manaa Anaa ga danda'ullee garuu itti gorse hin beekan, dhugaa Rabbi. Dubbachaa jirti na fakkaata. Firoo. Uummanni Oromoo dhaabbataa fi faranjii. Gizee dhiira Oromoo darbee jira jette faranjii eegalte. Amma faranjicha kana baguma amma namni faranjii jana idimeen isaa haaya. Allah. Amma faranjii yoo janajjantan idimeen keessan haarawa wallah. Maali yoo jettan faranjii naga isinii waliin jiraattu san tiruu laayif waan jedhamu hin jiraa miti jaalala dhugaa isinii kan ta'e isin waliin jiraatti faranjii. Jaalala dhugaa jechuun jaalala dhugaa irra hundoofte faranjiin jaalala dhugaa isinii kennite. Haati firoo paantii qofaan taa'arti. Laa paantii miti quumxaadha. Quumxaa yeroo ho'a. Rabbiin maqaa nama balleessin waa dhufi. Saree mana nyaate walaa uummanni battayyaa qabu jechuudha. Paantiin taa'arti. Guyyaa achi godhanii. Haati salphaa. Firoo saree achi godhi. Firoo taa'e. Paantiin bira taa'arti. Deemi haati waan ta'e namicha gandaa bira faranjiin maal gootii miti as keessa. Baaka ishiin dhufee jira dani. Faranjichi baaka ishiin dhufee jira. Garuu jechuudha dhugaa isin dubbachuudha. Dhiira faranjii yoo janajjantanii jettan idimeen keessan haaraa. Haaraa idimeen keessan. Akka dhiira kennaa garatti si fe'ee ka'ee zambeera sitti fe'ee lafarra sin harkisu. Inni ammas jaalala si beeka. Kissing me kiss me yoo jetteen bakka barbaade kiss godha makiinaa keessa ta'ee bahara gubbaa ta'ee baadhatee bishaan siin daaka. Anamma dhiira baadhatee bishaan naan daakuu barbaade. Baadhatee bishaan siin daaka. Baadhatee mana keessaan si deema. Baakishiina garagaraa si geessa. Iddoo bashannanaa garagara si geessa. Akkuma dhiira kennaa jechuudha gatiin si bahee safara lukkuutiif safara timaatimii shunkurtii si geessee ol sin deebisu. Bakka fagoo siin deema siin saafaraa jechuudha olii gadiin. Fooqii ati hin argine si daawwachiisa. Amma mee Kaayiroo kana keessa teettee waggaa 15 16 haadha ijoollee 3 ijoollee 4ti. Kaayiroon eessaan baasaa eessaan deebisaan beektu. Bakka yoo nageessi na bashannansiis jetteen amma haadha seenaa osoo yeroo argitan jechuudha. Gadiin si baate gadi yoo na baate safara timaatimii shunkurtii na geessitee ol na deebifti. Bakka isaan sanuma bashannan. Haati firoo akkas. Amma kun erga faranjicha kanaan wal argatteeti addunyaanuu akkanuma jirti jedharti. Addunyaanuu akkanuma jirti tanuma aadaa. Jiraa miti. Fuudhanii jechuudha. Bakka bareeda bareeda si geessitan faranjiin jechuudha. Zana fata si gooti cinqaa keessa. Wallahi cinqaa keessaa si baafti jechuudha. Waan cinqaa jedhamu keessaa si baafti jechuudha. Amma haati firoo jechuudha urga faranjicha kana xabbafteeti guyyaa tokko mana oolleen beenu dheengadallee alannu argitanii. Kaleessallee alannu argitan hadhallee alannu argitan. Urga faranjicha kana xabbaftee guyyaa takka mana gatteenneen beenu alhamdulillahi. Hagtaan hagatti matana jireenyi tanuma bar Kanaadaan tanuma Awurooppaan tanuma. Namni dhugaa si'aa viidiyoo sirrii. Firoo. Dhuguma isinin jedha dhugaa rabbi bara an dhuguma isinin dubbataa jira dhugaa rabbi. Anama waan biraatti biyya faranjii kana dhiirri kan as jiru tuyyuu achillee jira. Garuu haalataan qabiyyee isaa garagara. Fakkeenyaaf bunni mana dhaabattee dhugduu fi bunni hoteelaallee tokko garuu akkaataa itti hojjetantu garagara. Look waan kana baruu qaba namni keenya. Waan kana kan jiraa miti tiikki godhuu qaba namni keenya jechuudha. Faranjii gaafa xabbaste idimeen kan keessii dabalaa adeemu old man old young man young jette faranjii. Jireenyi guyyaarraa guyyaatti umriin kan kee garuuyyuu gammachuudhaan jiraachuu qabaa jette. Kana faranjiin mammaakee haadha isaa ta'eeti miti. Old my old young my young isiniif galaa jechuudha. Urmiin akka urmiititti jireenyi ta'e old my old jechuun guyyaa irraa guyyaatti jireenyi kan kee idimee kan kee keessa gammachuudhaan jiraattaa jechuudha. Amma maaliif namni keenya dafee moolaa'e? Faranjii argitanii mataa luuncaa baadhattee deemti. Namni keenya immoo dafee moolaa'e. Halkan illee gizee rafe waan isiin guyyaa timaatimii irra baase laakkaya. Guyyaa birrii 10 itti kenne timaatimiin kiiloon birrii hagasii. Yookaan fakkeenyaaf boru guyyaan guyyaa gabaati. Fakkeenyaaf haa jennu boru guyyaan guyyaa gabaati. Waan nuu kenni boru waan waa bibbitan nun jetteerti naati manaa isaa galgala gizee ibiddarra taa'anii waa nyaatan. Timaatimii kiiloon birrii 5, bunni kiiloon birrii hagasii, soogiddi kiiloon birrii hagasii, barbaree atta goote eega timaatimii bitte jedha bakka. Eega timaatimii argatte barbaree atta goote. Qayyisiriin kiiloon hagasii, qayyisirii maal itti goote? Baabura yoo hagasiin daassifatte, buna yoo saniin bitatte, kaalkuleetii godhaa bula jechuudha inni. Kaalkuleetii. Yaa Rabbi, jireenya kaalkuleetii keessaa isin haa baasu Waaqayyoon danda'a. Thank you, cheese, cheese, cheese. Gisee namni waan akkana waan dhugaa dubbatu akkanatti cheese nama godha. Dhugaa Rabbi. Jireenya kaalkuleetii keessa Rabbiin isin haa baasu. Jireenya kaalkuleetii. Amma faranjii akkasii san hin beektu. Faranjii akkasii san hin beektu. Faranjii waan akkasii san hin beektu. Sitti kenniti, 50 baaftee, 5 baaftee fuutee deemtaani baastee fatee deebita. Rakkoo takka hin qabu jechuudha. Rabbiin jireenya kaalkuleetii keessaa isin haa baasu. Alhamdulillah jedhaa wallah. Haadha Faaximaa heerumuu didde, maal dhaluu didde warri jettan, ana kana kanatu na yaachisa. Kana kanatu na yaachisa. Ni heeruma, ni dhala, jireenyi kaalkuleetiidha. Gizee paamparsi daa'imaatiif kaalkuleetii. Birri 50, 60 na kennee, 200, 300 na kennee. Paamparsi daa'imaa bitee, aannan daa'imaa bitee, daa'ima waan na barbaachisu bitee ofii kiyyaa bitachuu hin danda'u, jireenyi kaalkuleetiidha. Kanaaf jecha, waan biraatiif miti, dhugaa heerumee dhaluu dhabeef. Namni akka kiyya jaarsa ammachuu jaalatu, namni akka kiyya kissingii jaalatu addunyaa tanarratti hin dhalanne. Garuu ammoo namni akka kiyya kissingii jaalatu addunyaa tanarratti hin dhalanne. Dhugaa Rabbii isiniin jedha. Faranjiin maddi isii kissingii made, amma kissingiin made in Faransii, Chaayinaadha. Made in Faranjiidha. Garuu namni akka kiyya kissingii jaalatu hin jiru. Haa ta'u garuu osuma san jaaladhu of qabee jiraata. Maal godharree? Namichi buna isinii dhaabe jedhee halii boodira jedhan dhaqee fide, Rabbii jedhi. Ani boodira jedhan dhaqee. Deemi haatee waan oo dhufaarti bakka haati biroollee dhufte. A'uuzubillah, maashaallah, wallah ashaqaa dhufti. Rabbi yoo nama gammachiise akka Rabbi yoo nama gammachiise kana subhaanallah. Subhaanallah qaanfattu jedha. Biroo mucaan mana tuma inshallah. Wallah sarba kiyya wali qabe, sarba kiyya jidduu bahee hin danda'u, dhooggadhu mucaa kee. Wali cupha sarba kiyya lamaanii akka hafuura isaatti jedhu. Dhugaa Rabbi miira keessa yoo gale aniin tun badduudha. Akka hafuurri isaa hin jedhu wali qaba. Akkamitti? Nutti agarsiisimee ammallee bira jirtii. Laa biraa kaatee qarshii kanfalaa jira, inni dhaabataa jira. Biraa kaatee garuu biraa kaaneera. حرام عليك والله، ربي صدقت. Dhiira marka kaaruu saree qabdi. Kaaruu saree qabdi sanii. ما نعرف. Abbaan seenee baase sarbaa kee gidduu. Baay'ee jaalatta. 17 muka liqimsi bada hoolaa. Garma kee cimseenina gaalane. Me, kiss me, this one. Kiss me, kiss me. Kiss me, Minni. Minni, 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 Minni. As na dhungadhu kunoo. As na dhungadhus. Na dhungadhu. Wallah mudhan. Na dhungadhu firoo. As na dhungadhu. Haadha faaxeena. Namittiin dhugaa gamtee itti kaate. Rabbi jedhaati dhiirri hoolaa hoolaan tokko tokko na jala dhufina. Ka osoo waayyuu argattanii gara deebiftanii hin beekne akkanaan afaaniin lafa guuttan na jala dhufina. Wallaahi abbaa fedhe haa ta'u na dhageeffadha. Dhiifama illee narra ta'a. Abbama fedhe haa ta'u. Dhiirri akkana godhanii dhaltuu akkana godhanii dhaltuu akkas godhanii sida akkas godhanii sida maal ta'anii dhaltuu akkasii yoo dhiirri jettu meechi bar wallaahi rabbii kiyya kakadhee osoo qaamaan bira ga'e hoolaan akka isaan jiru. Hoolaan akka isaa hin jira miti hanga buna sukkaara yeroo itti buuftu akkanatti ammaassaatu san ammaassa'uu hin dandeenye jechuudha. Miira keessaa iyyuu galchuu hin dandeenye hin danda'u jechuudha. Hoolaan akka isaan jiru garuu lafa duwwaatti afaan lafaa lafee alancha jedhan san mee haati faaxee maal jette jettanii dhiira afaaniin xarra jettu afaaniin akkanaa albaatu tana mee qaamaan bira gayaa laala yookaan ammoo iyyaafadhaa duuba isaa hoolaan isa ga'e hin jiru jechuudha. Qaata maqaana balleessaa. Uummata akkana maqaa nama balleessitanii mi'a namichi bira jiru laala. Maali keessi isin hoolaa Rabbii jedhaati maqaa na balleessite wallaahi nama akkas dalaguu miti. Maal sin jedhe namichi? Allaala akka itti danfu. Wallaahi a'uuzu billah maa rabbi sodaattu haadha faate qaata si bira taa'ee caqasa dadhabee dhufe amma. Maal taatee akka rabbi jedhi? Maaliif garuu hara rabbii jedhi ini kinoo ani kana dhugaa jira. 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 Ini kinoo ani kana dhugaa.